karoora barameen fedhii uummata kanaa guutuun waan hin danda'amneef karaa barame sanaanis hojjennee jijjiirama qabatamaa hawaasa keenya gidduutti fiduun waan hin danda'amneef karaa adda ta'een humna uummataa humna misoomaa qabnu hundasaa karaa adda addaatiin ilaaluudhaan initiatiivii haaraa karoora haaraa tarkaanfiiwwan murteessoo ta'an humna misoomaa qabnurraa kaanee dabalataan qabachuudhaan hojii qabatamaatti galuudhaaf yaaliin godhamee jira. Kanarraas ka'ee bu'aawwan hedduu injifannoo hedduu muuxannoon hedduu argamee jira. Baatiiwwan jahan dabarsine keessatti amma hanqinoonni gangalachaa dhufanii fi harcaatiin gamaaf gamanaan mul'achaa turan akka jiran qorachuudhaaf madaaluudhaaf yaalleeti kan jiru. Kanarratti darbee gaaffiin koomiin uummata keenya bira jiru karaa itti hiikkachuu danda'uun xiyyeeffannaa yeroo ittaanu keessatti baatiiwwan jahan nu hafan keessatti maal hojjechuun nurra jira kan jiru sirriitti aanaarraa kaasee godinaa fi sadarkaa naannootti gamaggamnee qorannee waan qoratame sana irraa kaanee yeroo ittaanu keessatti immoo kallattii kamiin hojjenna kan jedhu ilaalamee deemamaati kan jiru. Akka waliigalaatti hojiin karaa seektara hawaasummaatiin akka naannoo keenyaatti hojjetamaa ture baay'eedha. Rakkoo hawaasa dinagdee hawaasa keenyaa hir'isuudhaaf salphisaa deemuudhaaf rakkoo jirus hanqisaa deemuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa turee jira. Kanarratti darbee fayyadamummaa uummata keenyaa seektaroota kana keessatti bal'isaa guddisaa deemuudhaaf carraaqqii guddaan godhameeti kan ture. Hawaasni keenya karaa hundaanuu dorgomaa akka ta'uu danda'u barnoota keessatti hojii naannoo fayyaa keessatti kanneen biraa keessatti uummata dorgomaa ta'e qabaachuudhaafis hojiin karooraan hojjetamaa turee jira. Karaa adda addaatiin uummanni keenya fayyadamummaan isaa akkasumas immoo rakkooleen hawaasummaa isaa hir'achaa akka deemuudhaaf karooraan hoogganamee hojjetamaa turee jira jechaadha. Karaa tokkoon baatiiwwan jahan dabarsine keessatti duula birmadummaa gaggeessaa waraana keessa dhaabbanne hojiin misooma kan keenyaa immoo hojiin karooraan seektaroota keenya keessatti qabamee jiru itoo walirraan citiin xiyyeeffannaa barbaachisutti kennuudhaan gaaffii uummata keenyaa deebisuudhaaf komii uummata keenyaa deebisuudhaaf hojii karoorfannes hojiitti hiikuudhaaf bu'aa fiduudhaaf yaaliin guddaan taasifameeti kan jiru jechaadha. So kanarraa kaanee keessattuu fayyummaa hawaasa kan keenyaa eeguudhaaf tumsa guddaa gooneeti kan jiru. Kana keessatti hojiin akka bu'aatti akka injifannootti ilaalamuu danda'u hedduun ni jiru. Keessattuu dhimma ittisa dhibee COVID-19 wajjiniin wal qabatee jiru naannoo kanarratti sochii bal'aa dandamannaan sirna fayyaa wajjiniin wal qabatee jiru akka jabaachaa deemuu fi naannoo kanarratti hojiin jalqabames cimee akka itti fufu godhamaa turee jira. Dagannaan naannoo kanarra jiruu fi ammallee nuffiin gamaaf gamanaan ka'u miidhaan karaa kanaan uummata keenya irratti qaqqabu akka hanqachaa deemuudhaaf yaaliin guddaan godhameeti kan jiru. Haa ta'u garuu ammas qaawwii adda addaa kan jiru ta'uusaa ilaaluun hin danda'ama jechaadha. Kanarra darbee talaalliin COVID-19 kennine wajjin wal qabatee uummata miliyoona 4.7 kennuudhaaf karoorfannee hanga ammaatti keessattuu baatii jahan kana keessatti uummata miliyoona 3.7 raawwannee parsantaa 81 raawwachuun danda'amee jira jechaadha. Talaallii wajjin wal qabatee shakkiin sodaan akkasumas immoo holalli qabataman taane tokko tokko jiraachuu isaanirraa kan ka'e bakka bakkatti talaalamuu fedhuu dadhabuu wajjiniin kan wal qabatu mul'achaa turee jira. Kun idileedhaanis duulaanis hojjetamaa waan tureef jijjiiramni naannoo kanarrattis akka dhufu godhamee talaalliin keenya ammas itti fufaati kan jiru jechaadha. Kanarra darbee dagannaan hawaasa keessa jiru akkasumas immoo shakkiinii fi dhaqee itti fufiinsaan wanti kun jiraachuu isaarraa kan ka'e nuffii keessa wanni galaa jiru waan jiruuf ammas miidhaan hawaasa keenya irratti qaqqabaa jiru akka hir'achaa deemuudhaaf karaa guutuu ta'een xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetamudha kan ta'u. Karaa biraatiin egaa hojii fayyummaa hawaasa keenyaa eeguu wajjiniin kan wal qabatu oomishaaf oomishtummaa isaa akka dabaluuf lammii qaamaanis sammuudhaanis cimee jijjiirama qabatamaa qe'ee isaa irratti fiduu akka danda'uudhaaf hojii hojjetamudha. Akka imaammata fayyaattis dhibee ittisuu cinatti
yaalanii fayyisuu irratti xiyyeeffannaa guddaan kennamee hojjetamaa jira. Karaa kanaanis bu'aan hedduu dhufaa jira jechaadha. Keessaayyuu du'itii daa'immaniif haadholii hanqisuudhaaf hambisuudhaaf yaalii godhamaa tureen dubartoonni ulfaa naannoo keenya keessatti naannoo 485 ol ta'an dhaabbilee fayyaatti dhufanii akka dahan gochuun danda'amee jira. Kun karoora keenya irraa immoo ilaallu parsantaa 78 fooyya'insa yoo agarsiises lakkoofsi isaa hammas itoo dhaabbilee fayyaa keessatti hin dhufin haadholiin dahan akka jedhan kan agarsiisu waan ta'eedhaaf naannoo kana irratti rakkoon hubannaa fi hojiin harcaatiin hojii jiru dafnee sirreessuu akka qabnu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Dhaqqabummaa tajaajila fayyaa fi qulqullina tajaajila fayyaa kan keenya fooyyessuudhaa fi Projektiiwwan fayyaa baay'ee murteessoo ta'an akka naannoo keenyaatti projektii 469 ta'an kan bulan dabalatee haaraa baatiiwwan jahan kana keessatti xumuruu kan nurra ture parsantaa 100tti xumuruun danda'ameeti kan jiru jechaadha. Hojii milkaa'ina baatiiwwan jahan darbe keessatti raawwanne tokko kanadha jechuudha. Dhaabbileen fayyaa kan keenyaa dhaqqabummaa isaanii baay'eetti dabaluudhaan raawwii keenya bara darbee wajjiniin wal bira qabnee yommuu ilaallu ummanni miliyoona 21 ta'u dhaabbilee fayyaatti baatiiwwan jahan kana keessatti dhufee tajaajila argachuu danda'eeti kan jiru jechaadha. Kun bara darbeerraa yeroo wal fakkaatu wajjiniin wal bira qabneennaa ilaallu ummata miliyoona 7 tajaajila dabalataa argachuu danda'ee jira. Kun projektoota keenya kan bulan dafnee xumuruu danda'u kan keenyaa fi kan haaraa jalqaban xumuruu danda'u keenyaan dhaqqabummaa ummataa baay'ee bal'isuu ol guddisuu dandeenyeeti kan jiru jechaadha. Dhiyeessii qorichaa wajjiniin wal qabatee jiru. Dhiyeessiin qorichaa dhaabbilee fayyaa keessatti madda hanqinaa fi madda komii guddaa ummata keenyaa madda gaafii ummata keenyaa ta'eeti kan ture. Naannoo kana irrattis hojiin hammaan booda xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjennu akka jirutti ta'e faarmaasii moodel faarmaasii community faarmaasii 60 hojjechuudhaaf hundeessuudhaaf karoorfannee 54 magaalota 54 keessatti moodel faarmaasii hawaasaa hundeessuun danda'amee jira jechaadha. Dhiyeessii qorichaa wajjiniin wal qabatee rakkoo jiru karaa tokkoon akka furan karaa biraatiin immoo gatii qorichaa madaalawaa karaa ta'een akka dhiyeessuu danda'an haalli akka mijatu ta'ee jira. Kanarras darbee dhaabbilee mootummaa keessatti qorichi hin argamne faarmaasiiwwan kana keessa akka argachuu danda'an uummanni keenya as keessatti tajaajila akka argatu taasisuudhaaf yaalleeti kan jiru. Rakkoo qorichaa dhiyeessii qorichaa hiikuudhaaf ammas xiyyeeffannaa guddaan akka mootummaatti kennamee hojjetamaa kan jiruu fi bajanni mootummaa kanaaf ramadamee buufataalee fayyaa sadarkaadhaan jiran keessatti ramadamee kan hojjetamaa jiru yoo ta'es galii keessoo dhaabbilee fayyaa keessattuu immoo buufataalee fayyaa guddisuudhaan rakkoon dhiyeessii qorichaa akka hiikamuudhaaf hojiin karaa adda ta'een hojjetamaa jira. Inshuraansii fayyaa hawaasaa wajjiniin wal qabatee kan jiru uummanni kan keenya tajaajila qulqulluu tajaajila fayyaa argachuudhaaf akkasumas immoo aadaa qusannaa aadaa wal gargaarsaa jajjabeessuudhaaf dhaqqabummaa fayyaas tajaajila fayyaas daran cimsuudhaaf hojii hojjetamu keessaa hojii ijoodha. Hojiin inshuraansii fayyaa baatiiwwan jahan darban keessatti qofa miti kan hojjenne baatiiwwan lamman dabarsine qofa irratti xiyyeeffannaa guddaadhaan kan hojjenne kana keessatti uummata miliyoona 3.1 ta'u miseensa haaraa horachuun danda'amee jira jechaadha. As keessatti uummata fayyadamaa maatii ta'anii kan jiran hamma miliyoona 15tti kan ta'an fayyadamaa ta'uu danda'aniiti kan jiran jechaadha. Kanarra darbee hiyyeeyyiin buusii miseensummaa inshuraansii fayyaa hawaasaa kaffaluu hin dandeenye 500 fi 62 ta'an mootummaan buusii isaanii kan uwwisee fi naannoo miliyoona 225 kan ta'u mootummaan naannoo harka qalleeyyii kanaaf buusii warra kaffaluu hin dandeenyeef isaaniifis akkasumas maatii isaanii yaalchisuu akka danda'aniif dhaabbilee mootummaa keessatti bajetni mootummaa dhaan akka uwwifamu godhameeti kan jiru jechaadha. Walumaa galatti hojiin fayyummaa hawaasa keenyaa eeguu wajjiniin wal qabatee xiyyeeffannaa guddaa kennamee kan hojjetamaa jiruu fi keessattuu wiirtuuwwan ispeeshaalitii wajjiniin wal qabatanii jiran yaalanii fayyisuu irratti xiyyeeffannaa guddaan kennamaa waan jiruudhaaf keessattuu wiirtuuwwan yaalii kaansarii yaalii sammuu wajjiniin kan wal qabatu
akkasumas immoo giddugala qorannoo fayyaa hawaasaa wajjin wal qabatu maallaqa biliyoona 3 ol mootummaan bajeta qabatee karaa ijaarsaatti galameeti kan jiru jechaadha. Warri kun ijaaramanii yommuu dhuman tajaajilli uummataaf kennuu danda'anii fi bu'aan isaan fiduu danda'an guddaadha waan ta'eedhaaf karaa kanaanis xiyyeeffannaa guddaan kennamee kan hojjetamaa jiru ta'uusaa kaasuudhaaf. Karaa misooma barnootaatiin yoo fudhannee ilaalle baatiiwwan darban keessatti hojiin baay'ee murteessoo ta'anii fi baay'ee dhaloota amma jiru jijjiiruu danda'an rakkoo dhaqqabummaa barnootaa akkasumas immoo qulqullina barnootaa wajjin wal qabatee jiran karaa bu'uura qabuun hiikuu danda'an hedduun hojjechuu danda'amee jira. Barattoonni manneen barnootaa keessatti galmaa'anii yeroo ammaa kana keessatti baruuf barsiisuu karaa milkii ta'een gaggeessaa jiran barattoota miliyoona 10.6. Egaa as keessatti barattoonni sababa nageenyaa fi sababa hongee darbee sababa rakkoo hawaasummaa irraa kan ka'e barattoota naannoo 325,000 ol kan ta'an immoo harca'uu danda'anii jiru jecha. Warri harca'an kun immoo jala rakkocha jiru hiikuudhaan bu'uuraan hiikuudhaan yeroo barnootaa qisaasamee fi bade akka bakka bu'aa deemuu fi dafee barnootatti akka deebi'an haalli mijataa tarkaanfiinis fudhatamaa kan deemaa jiru ta'uu isaati jecha. Karaa biraatiin piroojeektii manneen barnootaa wajjiniin wal qabatee dhaqqabummaa barnootaas akkasumas immoo qulqullina barnootaa fiduudhaa fi piroojeektoota adda addaa ijaaruudhaaf yaalameeti kan jiru. Akkuma beekamu manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa ifa boruu jedhamee mana barumsaa 100 sadarkaa lammaffaa ijaaruudhaaf karoorfamee mana barumsaa 93 guutuutti xumuramee baruuf barsiisuun itti eegalamuu danda'ee jira. Kun hojii baay'ee fakkeenyummaa qabuu fi hojii baay'ee injifannoo guddaadhaan ilaalamudha. Kanarras darbee mana barumsaa bultii addaa 7 yeroo tokkotti xumuruudhaan diizaayiniinsaa karaa aadaa fi eenyummaa uummata Oromoo ibsuun hojjetamee xumuramee barattoonni qormaata fudhatanii akkasumas immoo barsiisonni mana barumsaa kanatti barsiisuu danda'an dandeettii qaban ulaagaa guutan akkasuma qormaata fudhatanii namootni dandeettii addaa qaban manneen barnootaa kana keessatti barattoota 1,522 mana barumsaa kanatti simachuun danda'amee jira. Baruuf barsiisuun itti eegalamee jira jechaadha. Egaa mana barumsaa kana keessatti barattoota egeree Oromiyaa ta'an egeree biyya kanaa jijjiiruu danda'an hayyootni saayintistoonni hedduu akka bahan qofa toon taane mana barumsaa kanatti galuudhaaf dorgommii barattoota gidduutti uumamu mataansaa qulqullina barnootaa irratti jijjiirama qabatamaa akka fidu amantaa guddaa waan qabnuuf galmi keenya inni guddaan tokko kan ta'uusaa hubatamee karaa kanaan hojjetamaati kan jiru. Hojii tajaajila lammummaatiin ummanni keenya maallaqa isaatiin humna isaatiin akkasumas immoo meeshaa isaatiin manneen barnootaa bu'uura boruu idileen dura 2613 ijaaree xumuree baruuf barsiisuun itti eegalameeti kan jiru jechaadha. Akkuma beektan imaammanni kan keenya rakkoon inni guddaan inni qabu xiyyeeffannaansaa barnoota kutaa tokkoffaadhaa ol kan jiran irratti xiyyeeffateeti kan akka mootummaatti qabamu jechaadha. Haa ta'u malee barnoota idileedhaan duratti haalli ture imaammanni keenya waan hin hammannee fi barnoonni keenya bu'uurarraa badaa waan tureef qulqullinni barnootaas bu'uurarraa rakkootti galaa waan tureef rakkoo kana hiikuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa uummata naannoo isaa uummata Oromoo uummata keenya hirmaachisuudhaan mana barumsaa 2,613 maallaqaan yommuu tilmaamamu naannoo biliyoona 4.3 ta'u ijaaruun fi hojiitti galchuun danda'amee jira. Barattoonni umriin isaanii waggaa 4 hamma 6 ta'an manneen barnootaa kana keessatti galanii baruuf barsiisuun gaggeeffamaati kan jiru. Biiroon barnoota Oromiyaa leenjii addaa isaaniif kennuudhaan barsiisota 3,000 qopheessee manneen barnootaa bu'uura boruu kana keessatti ramadee baruuf barsiisuu kan gaggeessaa jirudha jechaadha. Kun bu'aa fi injifannoo qofa otoo hin taane seenaa barnoota Oromiyaa keessatti seenaa addaa seenaa haaraa jedhamee kan fudhatamu ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaada. Qulqullina barnootaa sadarkaa gajjallaarraa kaasee imaammataan kan hin hammatamne amma immoo xiyyeeffannaa guddaadhaan kan itti deemaa jiru ta'uusaa oolee bulee impaaktiin isaa fi jijjiiramni isaa qabatamaatti dhaloota irratti kan arginuu fi kan
nutillee itti boonnu jenneeti kan fudhannu jechaadha. Haa ta'uti dhimma barnootaa keessatti ammas harcaatii wajjiniin kan wal qabatu keessattuu harcaatii sababa nageenyaatiin godinaalee lixa Oromiyaa keessatti fi kibba Oromiyaa keessatti godina tokko tokkoo fi aanaalee tokko tokko keessatti sababa nageenyaatiin shanee abaa'oon manneen barnootaa gubuu isaarraa kan ka'e akkasumas immoo saamurraa isaa kan ka'e manneen barnootaa akkuma beekamu giddugala siyaasaa ta'uu hin taane giddugala tiraansfoormeeshinii bakka saayinsii fi akaadaamiksiiti malee bakka giddugala siyaasaa miti. Abaa'oo shaneen manneen barnootaa uummataa kana gubuudhaan dookumentii barattootaas gubuudhaan gocha seenaan hin daganne Oromoo irratti raawwachaa akka jiru qabatamaan kan agarsiise. Barnoota balleessaa wallaalummaa dagaagsaa akkamitti bilisummaa fiduu danda'ama garbummaa yoo ta'e malee wallaalummaa yoo ta'e malee uummata Oromoo irratti ilmaan Oromoo irratti dargaggoo Oromoo irratti manneen barnootaa isaa irratti miidhaan qaqqabe kun hundinuu baay'ee kan nama gaddisiisuu fi kan nama quuqu ta'uusaa hubatamuutu sarra jiraataa jechaadha. Egaa uummanni Oromoo waggaa 4 duratti bilisa baasaa tokko malee wayyaanee ofirraa bilisa akka godhe akka of bilisoomse qabatamaadhaan arguun barbaachisaadha jechaadha. Barachuunis barbaachisaadha jechuudha. Bilisa baasa bilisa miti jedhee uummanni Oromoo yoo yaadu of bilisa baasu akka danda'u qabatamaadhaan kan agarsiisee fi yeroo sanas taanaan abaa'oo shanee kan hin waammannee fi kan hin barbaachisnes ta'uusaa qabatamaan kan agarsiise. Kanaaf ammas boris taanaan uummata Oromootiif wanni akkasii kan hin mallee fi baay'ee kan nama gaddisiisuu fi miidhaan qaqqabaa jiru miidhaa hammeenya irraa ka'u ergama wayyaanii irraa ka'u lammii Oromoo saba kana doomsuu barbaadurraa garbummaatti ofuurraa fedha jiru kan agarsiisu ta'uusaa qabatamaan ilaalamaa jira. Akka mootummaa naannootti tarkaanfii irra deebii hin qabne fudhachuudhaan rakkoo nageenyaa bakka jirutti opereeshinii ciccimaa gaggeessuudhaan sirreessuudhaan akkasumas immoo manneen barnootaa diigamanii fi gubaman bakkatti deebisuudhaaf yaalii guddaa godhaa jirra. Kun duraa duubaan karaa barnootaatti barattoonni manneen barnootaarraa buqqaanii bahan mana barnootaatti akka deebi'anuuf hojiin guddaan godhamaati kan jiruu fi kanaanis rakkoon kun furamaa kan deemu ta'uusaa carraa kanaan kaasuudhaaf. Karaa biraatiin hojii aadaa fi turizimii wajjin wal qabatee aadaa keenya seenaa keenya eenyummaa keenya aartii Oromoo akkasumas immoo eenyummaaf jiruuf jireenya uummata kanaa caalaatti afaan Oromoo caalaatti guddisuudhaaf kunuunsuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Egaa ka'umsii fi qajeeltoon hojii keenya har'aa waa hundaafuu eenyummaa keenyaaf aadaa keenya akka ta'e sirriitti hubachuudhaan hojiiwwan karooraan qabanne hundinuu ija kanaan akka hojjetaman taasifamaa jira jecha. Fakkeenyaaf dhaloota eenyummaa isaa beeku aadaa isaa beeku duudhaa isaa beeku horachuudhaaf barnoota sirna gadaa manneen barnootaa keessatti kaarikulamii sirna barnootaa keessatti galchuudhaan kutaa tokkoffaa irraa kaasee amma kutaa 8ffaatti barnoota sirna gadaa galchuudhaan barattoonni dhaloonni amma eenyummaa isaanii beekanii akka baratan barnoota ammayyaa akka waltumsuuf teknoolojii wajjin akka waltumsuuf gochuudhaan hojiin kun baay'eetti hojjetamaa jiru. Hojiin seena qabeessa ta'ee fi baay'ee dagaaguuf cimuu kan qabu akka ta'e hubachuun hin danda'ama jecha. Akka qajeeltoo guddaatti akkasumas immoo akka ka'umsa guddaatti goonee aadaa fi eenyummaa keenyaan naa ilaallu dhimmoota kanneen biroo hojjennu hunda keessatti fida horata qabnu as keessatti social capitalii qabnu kan sirriitti fayyadamaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf rakkoo sirna haqaa keessa jiru haqa Oromoodhaaf kennu haqa uummata keenyaaf kennuudhaaf rakkoo ta'ee asiifachiin hanqinaan dubbatamaa jiru kana hiikuudhaaf manneen murtee aadaa sadarkaadhaan ijaaruudhaaf yaaliin godhamee jira. Hanga ammaatti manneen murtee aadaa sadarkaa gandaatti 2100 ol ijaaruu hin dandeenye jira jecha. Abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa namoonni amanamoo ta'an filatamanii haqa Oromoodhaaf sadarkaa gandaatti qaqqabummaa isaa fooyyessuudhaaf qulqullina isaa fooyyessuudhaaf kennuu kan eegalanii fi kan hundeessuu jalqabne ta'uusaa kana bakka hundatti baadiyyaa
Oromiyaa hunda keessatti magaala Oromiyaa hunda keessatti mana murtii aadaa ijaaruudhaan karaa tokkoon eenyummaa keenya dagaagsaa karaa biraatiin immoo haqa uummata keenyaatiif kennaa deemuu akka dandeenyuudhaaf hojiin guddaan hojiin seena qabeessa ta'e hojjetamaa jiraachuusaa hubachuun hin danda'ama jechaadha. Hojiiwwan kanneen biraas akka fakkeenyaatti fudhachuun hin dandeenya. Qabeenya uumamaa wajjiniin wal qabatee kan jiru akkuma kaleessaa akkuma abbootii keenya akkuma duudhaa fi aadaa keenyaatti hojiin ashaaraa magariisaa jalqabne kaleessa keenya irraa horata kaleessa qabnurraa ka'ee akka ta'e sirriitti hubatamuu qaba jechaadha. Kun aadaa fi eenyummaa keenyaa wajjiniin wal qabatee kan deemu ta'uusaa kana dagaagsaa deemuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarra darbees hojii tajaajila lammummaa wajjiniin wal qabatee akkuma abbootii keenyaatti miira wal gargaarsaa wal bira dhaabbachuu rakkina walirraa hiikuu walii quuqamuu tokkummaa agarsiisuu amantaadhaan sabaan afaaniin ilaalcha siyaasaatiin itoo waliin qoodin namni rakkinaaf wal qaqqabuu akka danda'u karaa agarsiisuun eenyummaa keenya kaleessaatti deebi'uudhaan aadaa keenya ganamaatti deebi'uudhaan hojii hojjetamaa jiru ta'uusaa kanaanis maallaqa hedduu akka naannoo keenyaatti baatiiwwan jahan kana keessatti maallaqa biliyoona 35 ol hojii tajaajila lammummaatiin bira gahuun danda'amee jira jecha kun maallaqni mootummaa waan uwwisuu hin dandeenye hedduu karaa kanaan uwwisuun danda'amaati kan jiru akka kilaastar hawaasummaa fi seektara hawaasummaatti naannoo biliyoona 17 fi tuqaa 6 ol walakkaa kan ta'u seektaroota hawaasummaa kana keessatti uummanni kan hirmaate ta'uusaa kan agarsiisudha jechaadha. Kana malees piroojeektii karaa aadaaf turizimii piroojeektii gurguddoo qabamanii hojjetamaa jiru. Piroojeektiiwwan kun aadaa uummata keenyaa, seenaa uummata keenyaa, eenyummaa uummata keenyaa kan agarsiisan. Magaala Finfinnee keessatti piroojeektii gurguddaa 3 kana ijaaraati kan jirru. Ijaarsi isaanii saffinaan akka deemuu fi qulqullinaan akka raawwatuudhaaf hojiin guddaan hojjetamaa jira jechaadha. Handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti hojiin hojjetaa jirru kun eenyummaa aadaa keenya bal'isuu guddisuu fi dagaagsuudhaaf iddoo guddaa qabu jenneeti kan fudhannu. Fakkeenyaaf mana barumsaa aartii Oromoo parsantaa 61 irra qaqqabeeti kan jiru. Bara kana keessatti xumurree tajaajila jalqabsiisuudhaaf kan itti deemnu ta'a. Maallaqa miliyoona 377 ol kan itti bahedha. Kanarras darbee giddugala leenjii nyaata aadaa Oromoo ijaaramaati kan jiru. Giddugalli kun giddugala guddaadha. Parsantaa 94 irra qaqqabee jira baatii jahan kana keessatti kun yeroo gabaabaa keessatti xumuramee bakka giddugala leenjii nyaata aadaa Oromoo bakka gurgurtaa nyaata aadaa Oromoo ta'ee kan tajaajilu ta'a jechaadha. Kanarras darbee giddugala baay'ee murteessaa ta'e giddugala oomishaaf gurgurtaa meeshaalee Oromoo, faayaa Oromoo, uffannaa Oromoo karaa adda addaatiin jiru giddugala guddaadha. Asuma Finfinnee keessatti bakka walakkeessaatti wanni kun parsantaa 61 irra qaqqabee ammas ijaarsi isaa saffinaaniif qulqullinaan xumuramee hojiittiif tajaajila akka galuudhaaf hojiin guddaa hojjetamaa jira jechaadha. Kanaaf hojiin gama piroojeektii gurguddoo fi xiyyeeffannaa addaatti kenninee raawwachaa jirru kun ammas saffinaa fi qulqullinaan akka deeman gochuun barbaachisaadha isa jedhu kaasuudhaaf. Karaa biraatiin bakka gahumsa turizimii wajjiniin wal qabate gahumsa turizimii kan keenya akka naannootti Oromiyaan miidhagduudha. Oromiyaan qabeenya uumamaa isiin qabdu, hambaaleen isiin qabdu, taa'umsi lafaa, bosonni jiru, qabeenyi garaagaraa Oromiyaa keessa jiru madda turizimii guddaa madda diinagdee guddaa ta'uu kan danda'u fi diinagdee kanaan hanga ammaatti kan hin fayyadamnee fi ammaan booda garuu fayyadamuu kan nurra jiruu fi jiruuf jireenya uummata keenyaa kan keessatti geeddaruu fi rakkina keessaa uummata keenya ittiin baasuu dandeenyu tokko akka ta'e sirriitti qabamee hojjetamaa jira. Kanaaf giddugala akkasumas immoo bakka gahumsaa turizimii kana beeksisuu fi hubachiisuun misoomsuun
jalqabameeti jiru jechaadha. Kanarras darbee bakka gahumsaa turizimii keessaa fakkeenyaaf akka baatiiwwan 6 kana keessatti hojii qorannoo cimaa gaggeessine bu'aa bahii hedduu keessa darbuudhaan Haroon Wancii mandara turizimii filatamtuu taate akka addunyaatti filatamee jira jechaadha. Kun dhaabbata gamtoomanii akkasumas immoo kan dhaabbata turizimii addunyaatiin mandara filatamtuu taate mandara turizimii filatamtuu taate akka filatamtuuf carraaqiin guddaan xaariin guddaan bu'aa bahiin guddaan godhamee akka addunyaatti 44 filataman keessa Haroon Wancii tokko akka taatuudhaaf hojjetamee bu'aanis argamee jira jechaadha. Kun injifannoo guddaa injifannoo seenaa qabeessa jennee kan fudhannuu fi kan itti gammannu ammas immoo caalmaatti ummata naannoo sanaas ummata keenyas kan itti fayyadamaa gochaa deemnu ta'uusaa sirriitti hubatamuu qaba. Waliigala turizimiin hawaasa naannoo bakka turizimii sanaa fayyadamaa karaa godhuu danda'uun carraa hojii karaa uumuu danda'uun akkasumas immoo qabeenya keenya daawwattoota biyya keessaas daawwattoota biyya alaatiifis mijataa akka ta'uuf galii kan keenya karaa dabaluun hojjechuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e qabannee hojjechaa jirra jecha. Hojii dargaggootaaf ispoortii wajjiniin wal qabatee dargaggoonni kan keenyaa fi dubartoonni kan keenya naannoo keenya hojiin misoomaa keessatti hojii hawaasummaa keessatti bal'inaan akka hirmaataniif fayyadamaa akka ta'an taasifamaa turee jira. Dargaggoonni Oromoo akkuma abbootii isaanii biyya kana tiksuudhaaf tokkummaa biyya kanaa eeguudhaaf aarsaa akka ta'uu danda'anii fi gootummaa agarsiisuu akka danda'an qabatamaadhaan baatiiwwan 6 kana keessatti arguu dandeenyee jirra jecha. Dargaggoota kumaatama hedduudhaan lakkaa'aman raayyaa ittisa biyyaatti makachuudhaan birmadummaa biyyaa tokkummaa sabdaneessummaa biyya kanaa eeguudhaaf aarsaa kennanii jiru, gootummaa agarsiisanii jiru. Biyya kana kufiitiirraa diigamsarraa baraaruu danda'anii jiru. Jaarmiyaaleen dargaggootaa waldaaleen dargaggootaa caasaan dargaggootaa sadarkaadhaan jiru hojii kana karaa adda ta'een hogganuudhaan dargaggoonni biyyaaf akka dhaabbatan Itoophiyaadhaaf akka dhaabbatan Itoophiyaa kufiitiirraa akka hambisan wayyaanee qolachuu akka danda'an injifannoon akka dhufuudhaaf gahee isaanii bahatanii jiru jecha. Kun seenaan yoomuu hin dagatu. Kanarras darbee hololoota akkasumas immoo waamicha diinaa karaa adda addaatiin gaggeeffamaa ture. Dargaggoonni Oromoo guutuutti fashaleessuudhaan diina qaaneessuu danda'aniiti kan jiranu jecha. Itti fufiinsaan duula miidiyaa fi dippiloomaasiin irratti gaggeeffamaa ture qolachuudhaafis gahee guddaa kan bahanii fi karaa kanaanis bu'aan amma dhufe injifannoon hamma argame bu'aa isaanii akka ta'e dadhabbii isaanii akka ta'e hubachuun hin danda'ama jecha. Karaa sooshaal miidiyaatiin karaa miidiyaa adda addaatiin dargaggoonni kan keenya gahee isaanirraa eegamu bahuu danda'anii jiru. Kanarras darbee dhimma misoomaa keessatti dhimma rakkoo hawaasummaa hiikuu keessatti dhimma tajaajila bilisaan kennuu wajjiniin wal qabate hojii kenna tajaajilaa keessatti karaa adda ta'een hirmaachaa kan jiranuu fi maallaqa sila dubbanne keessatti humna sila dubbanne keessatti dargaggoonni Oromiyaa fiixeedhaa amma fiixeetti jiran bahaaf lixaan kaabaaf kibbaan jiran hundi isaanii keessatti kan hirmaatan dhiiga isaanii arjoomurraa kaasee waan maallaqaan tilmaamuu hin dandeenye irraa kaasee waa hunda keessatti kan hirmaatanii fi hirmaachaas kan jiran ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaachisaadha. Rakkoo hawaasummaa rakkoo dinagdee isaanii hiikuudhaaf akkasumas immoo hirmaannaan siyaasa keessatti isaan qaban hirmaannaan gaggeessummaa keessatti isaan qaban yeroodhaa gara yerootti dabalaa akka deemuudhaaf ammas xiyyeeffannaa addaadhaan rakkoo dinagdee isaanii hiikuudhaaf xiyyeeffannaa addaadhaan cimee kan hojjetamudha kan ta'u jechaadha. Hojii miidiyaa fi kominikeeshinii wajjiniin wal qabate xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjetamaa turee jira. Keessattuu OBN wajjiniin wal qabate OBN oduuf odeeffannoo uummata keenyaaf oduuf odeeffannoo waayitawaa ta'an uummata keenyaaf dabarsuudhaaf yaaliin isaan taasisan dhaqqabummaa isaas qulqullina isaas dabaluudhaaf carraaqqiin godhame baay'ee guddaadha. Sagalee uummataa ta'uudhaaf komiin uummataa gaafiin uummataa
fedhiin uummataa akka bahu akka saaxilamu akka mul'atu akkasumas immoo tarkaanfiin sirreeffamaa gara mootummaatiin akka fudhatamuuf hojiin karaa OBN'tiin hojjetamaa ture hojii salphaa akka hin taane fudhachuun hin barbaachisa. Qabiyyee isaanii fooyyessuudhaaf qabiyyee hawwattummaa sagantaawwaniis fooyyessuudhaaf formaatii haaraa qorannoo irratti hundaa'e gaggeessuudhaan formaatiiwwan immoo turan fooyyessuudhaan jijjiirama guddaa agarsiisaati kan ture. Hariiroo obbolummaa tokkummaa sabdaneessummaa ijaaruudhaaf tokkummaa biyyaa uumuudhaaf afaanota 17 ol tamsaasa dabarsaati kan ture. Sagantaawwan adda addaa dhaqqabummaa isaa bal'isuu danda'an FM wajjin wal qabatee FM baatiiwwan sadan kana keessatti qofa kan duraa akka jirutti ta'ee 3 Jimmatti, Shaashamanneetti, Salaaleetti banuudhaan dhaqqabummaa isaa bal'isaati kan jiru jechaadha. Kanarras darbee duula birmadummaa gaggeeffamaa ture keessatti hojii bu'aa qabeessa ta'e injifannoo amma dhufe mataasaa gahee isaanii kan itti bahatanii fi gaazexeessitoonni gootummaa qaban ibidda keessa waraana keessa dhaabbatanii oduuf odeeffannoo uummata keenyaaf dabarsaa kan turan akka jiran qabatamaan kan agarsiisan ta'uusaa sirriitti hubachuun hin danda'ama. Ammas karaa teknoolojii fayyadamuudhaan digitalizationii wajjin wal qabatee xiyyeeffannaan guddaan kennamee hojjetamaa jira. Hojiin jalqabame jira. Hojiin immoo ammas cimuun isarra jiru jira. Kanarraa ka'ee OBN'n sagalee uummataa ta'ee misooma irratti, nageenya uummataa irratti, dimokiraasii ijaaruu keessatti, hariiroo obbolummaa fi uummataa cimsuu keessatti gahee isaanii akka bahatanuudhaaf kan hojjetamudha kan ta'u jechaadha. Kana qofa otoo hin taane hojjettoonni OBN fi gaazexeessonni OBN keessa jiran maallaqa miliyoona 16 ol walitti qabuudhaan mindaa isaanii irraa walitti qabuudhaan hojii tajaajila lammummaatiin bakka hongeen jirutti bakka waraanni jirutti deemanii deeggarsa godhaati kan turan jechaadha. Hojiin fakkeenyummaa akkasii itti fufiinsaan kan raawwatu ta'ee kan itti cimees kan itti fufu ta'uusaa kan hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Akka OBN'tti wal dubbisuu fi qindoominni miidiyaawota biyya keenya keessa jiranu EBC irras wajjiniin dabalatee faanaa wajjiniin waaltaa wajjiniin kanneen biraa wajjiniinis wal qabatee wal dubbisuudhaan hojiin hojjetamaa tures baay'ee kan nama jajjabeessu ta'uusaa sirriitti fudhachuun hin danda'ama jechaadha. Walumaa galatti dhimmi kilaastara hawaasummaa keenya keessatti dhimmi xiyyeeffannaa guddaan kenninee hojjetaa turre isaan kana ta'anii garuu immoo ammas uummanni keenya waan nurraa eegurraa kaanee jijjiirama barbaadurraa kaanee yommuu ilaallu ammas baay'eetti hojjechuu akka nurra jiru jijjiirama qabatamaa qe'ee keessatti fiduu akka nurra jiru hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Keessattuu dhimmoota baay'ee xiyyeeffannoo barbaadan sadan tokko irratti tumsa kan barbaaduu fi xiyyeeffannaa hoggansa kan keenyaa xiyyeeffannaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi sadarkaadhaan caasaan jiru kan kennu ta'uusaa sirriitti hubatamuu qaba. Tokkoffaa hojii kenna tajaajila mootummaa wajjin wal qabatee kan jiru naannoo kana irratti fooyya'insi haa jiraatu malee hanqinni guddaan jira. Hojjetaan mootummaa public servicein dhaabbilee mootummaa keessa jiru akkasumas immoo seektaroota hawaasummaa keessattis kilaasteroo kaan keessattis jiran ammas deliveriin isaanii raawwannaan isaanii kabajni isaanii ulfinni isaanii bu'aa qabeessummaa efficiency isaanii ammas dabaluutu sarra jiraata. Naamusni isaanii hannarraa bilisa ta'uu irratti naamusaan kabajaan uummata tajaajiluu irratti xiyyeeffannaa addaadhaan hojjechuun isaanirra jira. Kana yoo hin taane itti gaafatamummaa karaa mirkaneessuun hojjetamuutu sarra jiraata jechaadha. Kanaaf naannoo tajaajilaa irratti rakkoon naamusaa hanqina naamusaa darbee mul'ataa jiru
ummata birattis komiidhaan ka'aa jiru dafnee hatattamaan araarama malee sirreessuun tarkaanfii fudhachuun itti gaafatamummaa mirkaneessaa deemuun baay'ee barbaachisaa ta'uusaa ilaaluun gaariidha jechaadha. Karaa biraatiin humni qabnu bajeta mootummaa qofa waan hin taaneedhaaf bajeta mootummaadhaan hawwii ummata keenyaa fedhii misoomaa ummata keenyaa dheebuu hawaasa keenyaa galmaan gahuu hin dandeenye. Misooma bu'aa qabeessa ta'ee fi itti fufiinsa qabu akkasumas ummanni kan keessatti abboome fiduudhaaf hirmaannaan ummataa baay'ee barbaachisaadha. Hirmaannaa ummataa guddisuun abboommii ummataa cimsuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf ummanni maallaqa isaatiin humna isaatiin dandeettii isaatiin beekumsa isaatiin meeshaa isaatiin karaa hundaanuu deeggarsa akka godhu hojii misoomaa gaggeessinu keessatti akka abbaatti ta'u akka jijjiirama keessatti qooda fudhatu gochuun baay'ee barbaachisaadha jechneeti kan fudhannu jechaadha. Kanaaf uummanni keenya ammas taanaan wanni inni jalqabe baay'ee kan dinqisiisuu fi kan nullee galatatti dabarsinuudha. Haa ta'u garuu ammas kana xiyyeeffannaa itti kenninee hirmaannaa uummataa dabaluudhaaf kan hojjennudha jechaadha. Xumura irratti dhimma piroojeektii wajjiniin wal qabatee kan jiru xiyyeeffannaa guddaa kan barbaaduu fi ammas karaa hundaan tajaajila uummataaf kenninu bu'aa qabeessa gochuudhaaf si'ataa gochuudhaaf qulqullina akka qabaatu gochuudhaaf uummanni kan itti quufu gochuudhaaf piroojeektoonni bu'uuraaleen misoomaa nu barbaachisan karooraan qabannee bajetni itti qabamee hojiitti galan bulanii immoo harkifachaa kan turan saffinaan akka xumuraman hoggansa akka argatan uummannis as keessatti akka gaafatu uummannis as keessatti akka qooda fudhatu gochuudhaan piroojeektoota keenya kana karaa gahumsa qabuun xumuruudhaan tajaajilaaf dhiyeessuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu qabna. Kana irrattis xiyyeeffannaa guddaatti kenninee kan hojjennudha kan ta'u. Walumaa galatti badhaadhina maatii guddisuudhaaf mirkaneessuudhaaf karaa hundaan maatii dorgomaa ta'e lammii dorgomaa ta'e uumuudhaaf karaa barnootaatiin hojiiwwan hojjetaman karaa fayyaatiin hojiiwwan hojjetaman aadaaf seenaa isaa guddisuudhaan karaa hojjetaman fayyadamummaa dargaggootaaf dubartoota mirkaneessuudhaan karaa hojjetamu karaa hundaanuu bu'aa galmeessuudhaaf jijjiirama fiduudhaaf hawaasni kan keessatti gammachuu qabu komiinsaa kan keessatti hidhate fiduudhaaf kan hojjetamu ta'uusaa carraa kanaan kaasuudhaaf galatooma.